Meegaa arraan tana halkan shaneessaa kana keessatti jara keenya arraa maalirraa dubbanna arra? Arra wanni irraa dubbannu soommana keessatti Qur'aana qara'uun akka guyyaa biraatii miti. Soommana qara'uun baatii Ramadaanaa keessa guyyaa isaati. Guyyaa Qur'aanni kuni loohal mahfuud irraa Rabbiin kara samii addunyaatti akka Qur'aanni waliigalli isaa bu'u juziin 30 halkan godhe. Halkan gartee samii addunyaarraa Qur'aanni dachii irra gad bu'e. Tanan irraanfatina. Juziin 30 samii addunyaa bu'e achirraa duuba akka barbaachisaa ta'etti, akka gaafiin nabi dhihaatutti, akka badiin argamtutti, heeraa seera gartee islaamummaatiin akka ulaagaatti aayata aayataan Qur'aanni gartee amata 23 keessatti dhume jara keenya. Duuba tanaaf jecha Qur'aanni kuni, laala jara keenya, Qur'aanni kalaama eenyuuti? Harfiinis jechaaniis waa cufaanuu kalaama Rabbal Izzaati. Qula Qur'aanni kalaama Rabbal Izzaati. Namni gartee Qur'aana qara'u akkuma waan Rabbii wajjiin haasawuuti. Amma nama tokko kan si bira taa'u tokko yeroo itti haasoytu haasawa achi kennitaafi siif as deebisa. Ati immoo hoggaa Qur'aana qaraatu Rabbal Izzaa wajjiin haasawu jirta. Rabbal Izzaan siif deebisu jira. Akkasitti if laali. Kalaama gartee nama anaa kana dhabamarraa argamsiisee, ka addunyaa tana dhufa uumee, ka halkanii guyyaa, ka du'aa fi jiruu, ka dachii fi samii, abbaa jannataa adaabaa, abbaa fayyaa fi dhukkubaa, abbaa qabeenyaa fi dhabaa, ka makhluuqa kana addunyaa tanarratti argamsiisee jechuu kalaamni Qur'aanaa kun akka gartee jecha biraatii miti, ilmi namaa nama dhagayamuu qaba nama cufaa'u. Duuba Qur'aanni yaa jara keenya, لو أنزلنا هذا القرآن على جبل, bakka silaa ilma namaatti irratti Qur'aana kana buufnu odoo gartee gaara gaara guddaa dhedheeraa kanaan qabadhu Qur'aana kana jenne kamanii Aadamitti Rabbiin odoo buuse, Allahu akbar, gaarri kun ni baqaqa, gaarri ni faca'a, ni baqa jechuudha sodaa kalaama Rabbil Izzaatirra. Duuba tanaaf jecha meegaa arraan tana Qur'aana kana qara'uudhaaf dura maaltu barbaachisaa yaa jara keenya? Namni kalaama Rabbii qara'u, Qur'aana qara'u dura tokkoffatti if sirreessuu, Qur'aanin hin qara'uu deemu kuni kalaama Rabbiiti je'ee qulqullinaan Rabbiif jecha niyyatee ajrii Rabbirraa barbaaduudhaaf ikhlaasaan qulqullinaan Qur'aana qara'u. Tokko sani. Odoo Qur'aanan qaraaneen duratti maal godhuu qaba? Namni xaaharaa qabaachuu qaba. Namni xaahara qabaachuu qaba. Xaaharaa hoggaan siin jiru xurii laguutii fi janaabtaa jechuu miti. Namni gartee janaabtaa qabu harfii takka qara'uun isarratti haraam. Namni janaabtaa qara'u. Ammoo namni gartee xurii laguutii fi dayee ulmaa jiru Qur'aana harkaan hin tuqu, qara'uu ni danda'a. Akkuma san namni wudu'a hin qabnes Qur'aana qara'uu ni danda'a. Ammoo Qur'aana harkaan tuquu hin danda'u, xaharachuudha qaba. Kalaama Rabbii ol ta'eeti. Qur'aana gartee fi asahi qawli ulamaa namni gartee Qur'aanni kalaama Rabbiiti wudu'achuun barbaachisaa akka ta'e kana beeki jechuudha. Takka sani. Lammeessaa, namni hoggaanii fi Quraana qara'uudhaan duratti akkuma san yeroo Quraana qaraatu, yaa obboleessa obboleettii, ilkee teessoo akkadhu. Ilkee teessoo akkadhu. Akka gartee bar laala ati wanni Beekuu qabdu kalaamni kuni kalaama Rabbil Izzaati. Arra ati irra hedduu wallaala wajjiin hancoo nyaachaadhaa Qur'aana qara'u. Maaliin siin jedha? Kaanis nyaachaa qara'a afaanin nyaachaa. Kaanis namaa wajjiin haasawaa Qur'aana qara'a. Kaanis inumaa kana bira kutee warra jimaa mallaa guutee Qur'aana qara'u jira yaa jara keenya. Tanaaf kalaamni Rabbii kuni kabajamu qaba. Obboleeysi kiyya obboleeytii. Yeroo hanqa xiqqaa kalaama Rabbii qaraatu cufaahu afaan kee qulqulleessi. Nyaataas dura nyaadhu fixi xumuri. Yoo maastika afaanii qabaattes gahe darbi. Yoo afaan kee gartee shiishaa fi timboo qabaates ibsuu haa if qulqulleessadhu. Rabbiin sinirra hambisu ammoo. Ammoo keessaahu warreen gartee Qur'aana har tokkoon televiziyoona eegaadha, har tokkoon diraamaa eegaa, har tokkoon gartee waliin haasawaa kuni kalaama Rabbii xiqqeessuudha. Kalaama Rabbii xiqqeessu. Kabajaan kalaama Rabbii si galee hogga Qur'aanni qara'amu jee Rabbiin bara fa'ansituu jee. La'allakum turhamuun. Dhaggeeffachumaaf Rabbiin rahmata sii godha Qur'aana dhaggeeffachuuf. Talammeessaa sadeessaan Qur'aana gartee nama qara'u dhaggeeffachuun kaasetaa farra kaayyattee takkaahu raadiyoona uuma feete irra kaayi manaan boharsuun Qur'aana qara'u miti. Takkitii tana beeka irra hedduun namaa Qur'aana baneeti gartee manatti itti cufee biraa deema. Inumaa manaan tiisuu akka nama godhatu hattuu irraa eeguuf namaa jira jedhanii akka namni eegu dogongora guddaa. Nama saniif ajrumaa deemaa jira. Ati ammoo Qur'aanaan gartee gurra kaadheetumaan dhaggeeffadha yoo jette dhaggeeffachuun gaarii. Garuu ajiriin ati siif deemu hin jirtu. Namtichuma qara'u saniif deemti ajiriin. Irratti irra caalaan maaliree? Suuratul Baqaraa dhaggeeffachuurra innaa axeynaa afaan keetiin qara'uutu irra guddaa. Maal jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam? Alif laam miim harf. Laa laa aquulu alif laam miim harf. Harfii sadeen kun walitti qabee harfii takka hin jiru jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. A alif alif laam jenna alif hogga jettu ajrii kudhanii siif deema. Miim irra kudhan alif laam miim alifii fi laamii fi miim harfi sadiimi ajrii sii deema jechuudha. Kanaaf jecha ajrii harfii takka irratti argattu san tayoo afaan keetiin qaraate qofa. Takka diitan beeki. Akkuma san ammallee Quraana qara'uu baattee kanumatti bantee yoonii fi kan ijaan eeydu taate kaa hidhiitiin sossoofne sifri ajrii takka illee hin qabu. Akkuma san waniin amma asirratti isin hubachiisu namni Qur'aana hoggaanii fi Faatihaa keessa huu qara'u salaata keessatti ani gartee qalbittiin qara'a jee namni gariin akkanumatti harka qomarra kaayeeti Qur'aana afaan isaa walitti qabee qalbittiin qara'ee jira. Kuni baaxili salaanni isaa. Namni hoggaanii fi gartee Faatihaa qara'u Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin hidhii isaan sossoofne sini galee salaanni isaa baaxili. Akkanumatti afaan kee walitti qabdee yoonii fi salaata keessatti Qur'aani nagaya. Qur'aana aayata tokkollee ta'u yoo dandeesse qaraate Di qara'ullee odoo baatte salaanni hin badu. Faatihaan ammoo rukni. Namni akkasitti Qur'aana kalaama Rabbii kana kan jenne salaate akkasii salaatu salaan isaa baate. Talammeessaa akkuma sana ammaas Qur'aana kanan beeku bar ijumaaniin akkana laalaa jeen namni gariin makiinaa faa keessa kaayyataa komidiinoo gubbaa kaayyata takkaa fannisee khaliixaa mana keessa bara kajee kaayyata. Qur'aanni kanaaf hin uumamne bara. Qur'aanni jara keenya kanaaf hin godhamne. Qur'aanni kalaama Rabbiiti akka gartee isa gartee qara'uudhaan akka Rabbii kee abbadduuf godhame jechuudha. Duuba tanaaf jecha warreen gartee akkasitti Qur'aana hogga qara'an ijumaan akkasitti eeganii afaan lullulle qara'an qaraatii akka hin tahin ifaa beekanii. Kana boodaan Mee hadiisa gartee tokko nabii keenya irraa ka dhufe jara keenya fadlii qur'aanaa keessatti haa dhaggeeffannu. عن أبي أمامة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اقرأوا القرآن، dhaggeeffadha، اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Hadiisa kana Muslimiitu odeesse. Yoo feetan hadiisa kana fuula 804tti Muslim dhaqaatii laala. Ma'anaan hadiisa kana: اقرأوا القرآن, dhiiraa fi dhalaadhaan dhaamsa isinii dhaamne jalaan nabi rabbi عليه الصلاة والسلام. Qur'aanatti yaaddawa, qur'aana kana qaraa. Qur'aanni arra saxaraan akkana goggoyduun isin qaraatan kuni, mi dhaggeeffadha waan ajaa'iba, katabbiin arra isin katabbi jettanii qaraatan tun, فإنه يأتي يوم القيامة, guyyaa boru ruuxii godhatee dhufa. Guyyaa boru ruuxii godhatee dhufa qur'aanni. Maaliif? شفيعا لأصحابه, akka magantaa seenuuf. Guyyaa qullaa namni dhaabbatu dirree qiyaamaa keessa, warreen qur'aana kanatti harka maratanii harkanii halkanii guyyatti qara'anii waan inni itti dalagan kana ragaa bahaaf. Qur'aanni ragaa bahaaf. الله أكبر. Saduuba namni qur'aana bar, qur'aana hoggaa jennu waa qur'aana haffaduu jechuumi bar, waa qur'aana gartee juuzii 30 qara'anii fixuu jechuumi bar. Samaa suuraa lama sadii illee hin taane, juuzii takkas maan taane, lamas maan taane, wahuma beeytu san qaraatee, qaraatiin ibaada, itti hojjetuun ibaada. Hadiisni kunii maaliif nu daliil amma nuti harkannu? على فضل تلاوة القرآن وعظيم ثوابه عند الله, ربي biratti kabajaa قرآن أبو, وأنه شفيع لأصحابه يوم القيامة في دخول الجنة. Maaliif dhufarre? Ummata warra gartee qur'aana kana yaadda'uuf dura bu'anii akka jannata rabbii naqaniif. Akkuma san hadiisa biraa tokko keeysatti, عن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبليس خين النواس بن سمعان maal jee? نواس بن سمعان maal jee? Gurruma kiyya kanaanin dhagahee jee ergamaa rabbii akkam ju: يؤتى بالقرآن يوم القيامة وأهله. Warra guyyaa addunyaarra hanga jiru kana dhalaa fi dhiiraanis qur'aana isaanii laal kabajaa eeggatanii, bakka kabajaa kaayanii, isa kana qara'aa, waan rabbiin isaan gargaareen itti hojjetan. Dhaggeeffadhaama, jara sanii fi qur'aanaas rabbiin suuraatti godheeti ruuxii itti afuufee, qur'aanni akka namaa kanatti ruuxii godhatee dhufu. الذين كانوا يعملون به. Dhaggeeffadhume, warra qur'aana kana qara'anii, qara'anis waan rabbiin akkana jee yoo itti hojjetu kana qur'aanni deemaa dhufa je. Hogga qur'aanni kun dhufu, qur'aanni dhufu kun kamime? Juzii 30, juzii 30 kanaatiitu walitti qabamee dhufa ruuxii qabaatee. تقدمه, الله أكبر, تقدمه سورة البقرة وآل عمران. Suuraalee kana cufa akka imaamaatti warri gartee dura deemu suuratul baqaraa fi suuratu al imraan. Ta quraanni waggaa ammaa gubbaarraa eegalu walitti aantuun isaan kanaat dura deema. Dhiiroo, eeysan yaa'an? Nabiin jee gaafa hadiisa kana nuu himu: وضرب لهما رسول الهدى صلوات الله وسلامه عليه. Nabiin gaafa akkaataa jarri qiyaamaa quraanitti dhufu kana hogga nuu himu bifa sadihiin nu hime, bifa sadi tajarritti dhufu. ثلاثة أمثال ما نسيتهن بعد. Bifa nabii rabbii akkaataa itti quraanni guyyaa boruutti dhufu bifa sadii nu hime san waan addunyaa irra jiraadhu takkaan irraanfanne jee duuba. Mee kamii jennaan, قال: كأنهما غمامتان. Dhaggeeffadhaa jara keenya, akka duumeysa gartee roobuu deemu kanaan duratti duumeysa adii. deemu kana akkasitti akka jettiin xayyaarri samii keessa deemu kana akkana deemaa dhufan. Aw dullataani sawdaani baynahumaa sharqun. Idduu isaan lamaanitti ifaan hoggaa akkanatti isaan wal cinaa deeman ifaan isaan jidduu jiru kun akkatti himan hin qabu. Ifaa ifaa akka ajaa'ibaatti. Duuba yeroo dhufan ka'annahumaa hizqaani min xayrin sawaaf murna shimbirroo wal geessee girrisaa akkana wal cinaa deemtu akkana wal qixxaatanii wal cinaa akka madda xayyaarri samii keessa gartee hoggaa namni oofu afur afuriin saddeet saddeetiin bakka takkana garagalaa wal cinaa deeman bifa sanitti dhufa qur'aanni kuni guyyaa boru. Subhaanallah maaliif jennaan tuhaajjaani an saahibihima warra addunyaarra tanarra qur'aana baratee qur'aana kana gartee itti hojjetu akkasitti dogongora qabanillee akka adaaban seenne irraa deebisan duuba. Sa duuba namni islaamummaa hin qabne quraana ni qaba hin qabu. Namni addunyaa tanarratti hin qara'atin hin baratin quraanni boru ni jira hin jiru. Quraana bar wanni barattuuf ibaada. Wanni addunyaa tanarratti mu'jizaan nabiin keenya dhufeen ta addunyaa tanarratti hafte hanga ammaan tanaa irraanfata hin qabne quraanaa beekadha. Hanga arraan tanaa aduwwiin jijjiiruu dadhabdee akka gartee tawraatii fi injiilitti. Duba jaraa keenya gaa. فينبغي للصائم أن يكثر من تلاوة القرآن في هذه الأيام المباركة والليالي. Qur'aanni hoggaa kaanuu oduma qara'anuu guyyaan kun guyyaa saati. Halkan kun halkan saati. Hal Ramadaan guyyaan guyyaa saati. Qur'aanni gaafni inni bu'ee gabaati tana keessa. Kanatti dhalaa fi dhiiraan Qur'aan itti yaadda'u. Yaa obboleeyyan muslimaa Qur'aanatti yaadda'u jechuun aadaa hamtuu takka takka gartee tan namni kuni wal gaheetuma warri lulluqatus jimaa gaa haqaaraa isaa fidatee kaayyatee qur'aana qara'aadhaa jimaa qamahaa mallaa guutanii rabbi sodaadha kalaama rabbiin diqqeessina ta jimaadhaa nuti haraam nyaattanii itti hin seenne Garuu wanni isiniif dhaamnu maal? Rabbi sodaadha. Kalaama Rabbi yeroo qaraatan waan nyaattan nyaata haa ta'u garaa baatan haa ta'u afaan keessan qulqulleessa. Warri qara qamaani yoo quraana qare kabar taraa tiyya naa kennaa jee kamallaansaa wanni gartee inni afaani qabu isarraa bubuutu kalaama Rabbiitiin qara. Bar ati Rabbiin haasawu jirta. Yeroo Qur'aana qaraatu mee mee if ajaa'ibi. Odoo arraan tana mana murtii tokko haajaa dheyxe bifa jimaadhaan kalaama Rabbii qaraatu kanatti mana murtii ni dheyxa arra qaaxaroon tee arra. Mana murtii dheyxee mana murtii gaa firdi beetii warra murtiinsa dhibdee namaa muran sun san dura akka sadhi dhaabbatta wallahi hin dhaabbattu. Huccuu akka malee tunuun dhaabbattu. Harka lamaan marattee dhaabbatta. Tanaaf jecha kalaamni Rabbii kabajamu qaba. Akkasuma yaa warra ammallee shiishaadha Rabbii keessan sodaadha. Hamma dandeeysanitti kalaama Rabbii shiishaa wajjin hin dhugina. Shiishaa si galee waan gartee ammallee booda hin hafne tan Rabbal Izzaan irraa isin gaafatu kana hanga dandeeysanitti yaa nama Rabbiif jecha Ramadaana kana shiishaa dhiiftee jirtu mee asumaan itti fufi Rabbi sirraa haa hambisu. Rakkoo warra shiishaadha nama gartee du'ee ka dhiqan dhiiraa fi dhalaas gaafadhaa tortora waan afaanii fi funyaanii irraa yaa'u warra timboo fi shiishaadhaa kana wallaahi Warruma gartaa nama dhiqu odeeffadha. Mee Rabbi isin haa gargaaru tokko sadi. Talammeessaas warri jimaatis Rabbi sodaadha. Tasa afreessaadha televizoona dhaggeeffachaa yeroo kalaama Rabbii qaraatan dhaamsaa waa takka illee. Sadee afreessa ammallee warra gartaa Hoggaa Ramadaani dhufu kalaama Rabbii qara'uurra manzuumaa dibbeedhaa ta gartee warri suufiidhaa mataatti lullulu kanarra kaayyataniiti jimaa afaan guuttatanii halkan ta'anii atoorarra jedhanii Rabbi kadhanna jedhan. Subhaan Allah. Suni takka. Akkuma san kaan ammoo anaashiida gartee dhaggeeffata. Anaashiida obbolowwan keenya gartee Rabbiin irraa haa qeebalu warra gartee anaashiida dibbee hin qabne baasan anaashiinni sammuu teetiif waan hin beekne karaa gabaabatti siif himuudhaaf bareeddu ammoo bakka quraanaan dhaabbattu. Ramadaana keessa anaashiida irra kaayyattanii si galee anaashiida 1,000,000 odoo qaraate ajri takka itti hin qabdu. Odoo dhaggeeffatte ajri takka itti hin qabdu. Sammuu teetiif waan been hin beeyne tokko karaa kheyriitti si qajeelchiti. Garuu ka Qur'aanaatti hin fudhatin Qur'aana bar alif yoo jette ajri 10 qabda. Si galee tanaaf anaashida gartee kaayyattanii akkuma san gartee manzuumaa irra keeysanii Rabbi sodaadha halkan kana gartee kabajaarraan fuudhina. Akkuma san ammaas warreen diraamaa, warreen kubbaadhaa, warreen bakka adda addaa jala deemtan Rabbii isin uume sodaadhaa. Mee if qabaa baay'ee takkittii tana ifirraa cufaa fuudha bakka biraa kaaya. Ilmoon teessanillee gartee wanni ilmoodhaan sossoban hedduu jira baaxilaan hin sossoban. Hamma dandeessanitti ifirraa fageessaa. Hoggaa kaanillee inni jaalatamaa miti garuu baatii Ramadaanaa keessa waa meeqaa keessa jira televiziyoona kana keessa Rabbummaan gartee bani Aadam haa sattaruu malee hamma dandeessanitti mee isa kana firraa kararraa maysa. Karaa kaaniin Warreen halkan wal geessanii siyaasumarra haasoytan mirqaanaan gaarte haasawa hin dhumne haasawa faayidaa hin qabanne namuma gartee gobeensatti akaafu gobeensatti yoo akaafte midhaan hin jiru firaan firiin hin jirtu. Wannummaa yeroo gartee Rabbii kadhatan keessatti yookiin siyaasaa fi hama namaatii fi walit dir'uu fi waan namni ju himuu fi namarra haasa'uun kasaaraa malee waa takka hin qabdu. Ramadaanaa keessa waan biraa dhabdan waan biraa dhabdu Qur'aana irra kaayoo dhaggeeffadhu. Yoo aayat tokko illee ka beekuu hin dandeenye taate. San yoo dhabde hoo dandeessaa halkan dhaabbadhu. San dadhabdaa yoo dalagaan qaba jee ka jettu taate hirriiba keessa niyadhaa rafa dhiiraa dhalaanis. Hirriibni ati rafeetiin hiraaba ka'ee hiraabbadhee dalagaa deema jettu ibaada sii lakkaa'uma beeki. Hirriibni ati niyattee galgalaan raftu ibaada sii lakkaa'uma. Mee walaa gaafannu soommana sa'a tooraraa jechuun ni jira. Soommanni shari'aa keessa hin jiru halkan taa'aa jechuun. Amma uummanni Arabaa kun wallaahi waan yeroo takka takka hoggaa magaalaa keessa deemtee ilaaltu si hinaafsisan. Guddaan isaanii xiqqaan isaanii akkuma hoggaa kaanii dalagan dukkaana keessa Ramadaana guyyaa. Hanga warri waa bitatu zabuunni warri waa bitattu itti ol hin seenne Qur'aana qara'an. Dalagaatuma. Hoggaa asiin achi garagalte namni dukkaana cufee kaanis kara manaa deema ka mataa lafa kaayuu fedhee fi kaanis. Duba tanaaf jecha Ramadaana soommana jechuun baatii qaaxiraa jechuu miti. Baatii halkan toraran jechuu miti. Lammeessaa dhaabbanni Ramadaana aduu seennaarraa ibaadaadhaan hanga fajiriitti namni dhaabbachuu danda'u hin jiru. Namni halkan dhaabbatu hin jiru. Islaamummaan kas hin jettu. Halkan kee bakka sadii qoodadhu. Qoodi halkan kee. Takkaa galgala ishaa'ii booda waan salaatuu feete taraawii salaati. Takka. Lammeessaa walqixa halkanii rafiitii itti ka'i. Sadeessaa Odoon hiraabbanne booda aanfadhu za'aa akka amma jirruu kanatti booda aanfadhu sunnaa waan Rabbiin si dandeessee salaatii achi boodaan hiraabbadhu achi boodaan maaltu itti aanare subiidha kara masgidaa deemi. Halkan keessan akkana addaan qooddadha. Namni galgala galgala yoo rafeen ka'u dadhabbiin qaba jettu, waan Rabbiin si dandeessise ishaa'ii booda salaati. Namni immoo rafeetiin itti ka'a jettus, ishaa'ii rafii walqixa halkanii ka'i. Namni immoo lakkii galgalaan rafeetiin subii duratti suxuuraaf ka'a jettu, yeroo san salaati, irra caalaa waqtiiti. Walumaa galatti, tokkuma ammaan dura jennetti, salaanni witriidha yeroo lama hin jirtu. Galgala hanga feete imaamaa wajji salaati. Witrii dhiifadhu, salaata biraa yoo salaatuu feete akhiraa halkanii itti dabaladhu. Walumaa galattu, obboleeyyan musliimaa, duuba baatiin tuni, baatiin arra Rabbiin hiree nuu kennee keessa jirru tun, hiree amata dhufu za'aa tana nama jiru Rabbi tokkichaatu beeka. Akkuma namuu yaadattanitti, namni arraan tana nuti beeknu ka amata dabre jiru meeqa addunyaarraa ka deeme. Ati arraan tana waan kheyrii takka yoonii fi dursite, kheyrii tana boodaan ajalli keessa dhufe yoo addunyaarraa deemtellee, kheyriin tee akka si wal dalaydu beeki. Takka. Akkuma san ammas adaba Qur'aanaatiif namni Qur'aana keessatti bakka hedduu, bakka hedduutu taatti sujuudan jira. Toora 14 yookiin 15tti waan gahu bakka Qur'aana hoggaanii fi sujuudan itti sujuudan. Ka qara'u tokko gartee yoo ka sujuudu ta'e, ati immoo sujuuda Qur'aanan qaraatu bira jirta, walumaan sujuudda jechuudha. Wudu'allee odoo qabaachuu baattee rakkoo miti. Sujuudni shukrii, sujuudni tilaawaa si galee, jirreen kuni wudu'an barbaachisu. Tanaaf jecha yaa nama Qur'aana qara'u bira taa'u, ka isaan biratti atoorarraju, yoo gartee kan hojiin qabaannee harafuun feene taate, hoggaa Qur'aana dhaggeeffattu qalbiidhaan dhaggeeffadhu, hoggaa isaan sujuudan waliin sujuudii. Kuni waan nama cufarrattu barbaachisaa tahee beeka. Akkuma san ammallee namni Qur'aana qara'u, amma fakkeenyaaf manuma kee keessa teessee yoo Qur'aana qara'uu feete, haati mana keetii ni jirti, ijoolleen ni jirti, sawtii tee ol fudhattee hirriiba naman dhorkin. Sawtii tee ol fudhattee hirriiba naman dhorkin. Hanguma barbaachisutti suuta qara'i. Maaliif? Gaaf tokko Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam isaa gartee itikaafa jiru, ummanni sahaabaadhaa masgiida keessaa sagalee ol fudhatanii Qur'aana qara'an. Sani Nabi Rabbii maal jeen? Alaa inna kullakum munaajin rabba falaa yu'dhiyanna ba'dukum ba'dan walaa yarfa'u ba'dukum alaa ba'din fil qiraa'ati. Hogga waa qaraatan akka wal hin miine wal eeggadhaa jee. Hadiisa kana Abi Daawwii yoo dhayxe 1323, Nasa'iillee kitaaba isaa Kubraa ka jedhamu keessa 31 20 fuula 30 71 irraa hamma 288tti argachuu ni dandeessa. Duuba tanaaf jecha Qur'aanni kuni kalaama Rabbiiti. Kalaama Rabbiitiilleen wal azaa godhuun hin jiru. Waan biraa dhiisi, oduu masgiida keessatti illee taate, amma namni gariin caljee taa'ee yookiin dikrii godha, qiyaasuma gartee ifii namni wajjin salaatu si dhagahutti qara'i malee, hattaa ibaadaa keessatti illee dhorkaadha. Dhorkaadha gartee qaraatiin azaa wal godhuun. Tanaaf jecha gartee namni hogguma takka illee wa ibaadaa keessatti illee if qusachuun, mirga namaallee eeguun barbaachisa. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا ودليلنا إليك إلى جنات النعيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته على ما تحب وترضى. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا. رب زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا. يا رب guddina keetiin Qur'aana kana nu jaalachiisi. Qur'aanaas nu jaalachiisi. Yaa Rabbi, Qur'aana kana gartee nutti urgeessi. Yaa Rabbi, Qur'aana gartee nutti urgeessi. Yaa Rabbi, nama Qur'aanni dhibu qofa cufa laaffisiif. Walaqad yassarna al-Qur'aana lidhikri jette. Nama gartee ani Qur'aanii na dhiba, an Qur'aanii naan galu cufa, yaa Rabbi, itti urgeessi. Yaa Rabbi, isaaniif Qur'aana laaffisi. Yaa Rabbi, Qur'aana laaffisiif. Yaa Rabbi, Qur'aana qomattis galchiif. Yaa Rabbi, arraba isaanii hagartee jechuu dadhabellee laaffisiif. Yaa Rabbi, warra gartee cufuma keenyaa'uu arra duniyaa irratti itti qara'ee milkaawee ittiis hojjetee borullee harka mirgaatiin xaliyaa gartee kabajaa kennamu, yaa Rabbi, nu godhi. Allahumma arfa'anaa bilqur'aan. Yaa Rabbi, Qur'aana kanaan ummata muslimaa ol fuudhi. Qur'aana kanaan, yaa Rabbi, nu tiisi. Qur'aana kana nutti urgeessi. Qur'aana kana isa gartee daliila keenya nu godhi. Karaa khayriittis ifaa nuu godhi. Karaa jannataatis ifaa nuu godhi. Karaa qabriitis ifaa nuu godhi. Yaa Rabbi, warra keenya, haadha abbaa keenya, manguddoo teenya, warra addunyaa tanarraa deeme cufa, obboleeyyan keenya keessa warra gartee amata kana odoo ni soommanna juu addunyaa irraa deeme kana, yaa Rabbi, guddina keetiin isaaniif rahmata godhi. Yaa Rabbi, jannataan qananiisi. Muslimuma tahe cufaahu, warra gartee tawxiida shahaadaa gartee lamaan qabatee diin kanarra jiraachaa ture cufa, yaa Rabbi, gartee jannataan qananiisi, adaabarraa fageessi, dogongora isaanii, yaa Rabbi, irra kutiif. Yaa Rabbi, fayya dhabaa keenya illee nuu fayyisi. Yaa Rabbi, rakkataa nuu furi. وحتى نلتقي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.